maal tarasan bagana gaantu tadeero jamaalon ogeessa seeraati hojjetaa oromo community manisootaati nama seeraanis abbaa murtii ture biyyattiisi nama hedduu oromoon qabdu magaalaa tana keessatti sochii guddaa godhu jiru mee jaala kiyya yaadu bagana gaa yaadufte bagana gaa walgarte maastarasan anillee oromo biraatiin dhageeffachaa ture maan gara kee kana dhufe pointiin an kaasu fadhe maal seeti amma tabni deemu jiru kuni akka amma champions league gizee meedaa tokko taphatan meedaa kaanattis deemanii taphatanii miti yamas caawataa jaanii kubbaan siyaasaa naannoo amaaraatti taphatamtee uummanni amaaraa ifiif wal ajjeese san garte hoggana isaanii ajjeesanii wal fixanii miti waan san amma yamas caawataa oromiyaa irra fiduu fadha oromiyaa dirree jeequmsaa godhu kanaaf immoo tarsimoo isaan qabatan maali jowaar sekuritii irraa fuudhanii milishaa naannoo amaaraa makiinaan fidanii achi buusanii milishaan san dhuftee jowaar attaak goote naannoo amaaraa irra kaanii dhufanii jowaar dhawanjee oromoon ka'ee tarkaanfii amaaroota oromiyaas jirutti akka fudhatu yeroo kana isaan tabne eessa dhufe jechuu oromiyaa keessa bu'e jechuu waan kana yoo haasawa pirezidaantii naannoo oromiyaa godhe ilaalte warra makiinaan fidanii dhufanii jiraa jiru yoo ilaalte viidiyoo san gubbatti afaanii baate ilaalte maaliif hangatta milishaa fidanii asii kana kaasanii if jalaan jaaranii jechuu waan kana godhuu fadhan namni waan kana raaran oolche namni oromoo nagee baasee dubbisallee oromiyaallee nagee baasee dubbaa jowaariif lubbuu san hatisan arasittiin du'aa jeesan garte eeduun jowaar nama tokko osoo hin ta'in hundi isaaniitu galata qaban oromoo hunda eedonni jowaar akka walii galaatti maal eedonni kaan deeme tokko kophaan fiumaa fidu bakka takkatti ejjannoo isaan fudhatan saniifuu galata qabanii amma uummanni miidiyaa amaaraa yoo ilaalte waan deemu jiru kana dafanii amantiidhaan wal qabsiisu jedha amantii wal qabsiisuu fadhan amantiidhaan lola amantii godhuu fadhan oromoon amantii waaqeffataa qaba kiristaana qaba islaama qaba sadeen ubbaleen kan jedhu isaan amma lola kana fiduu fadhan gamana amma adaamarratti onitee masgiida guban borujoolee islaama akka gartee beekte kiristaanatti deemtu kanatti immoo ani kun hin barbaachisu oromoon waan isa irraa gubate tolfatee uummata kana seeraaf dhiyeessee dachiin oromiyaa dachii qabsoon nagayaa keessatti deemtu malee dachii mooraa lolaa ta'uu hin qabdu waan jehu hin qaba mee asirratti yaada kanaan kaasee dubbadhuati egaa ogeessaas waan taateef laale dhuga maastarasanii wanni kun ija seeraa qofa osoo ijji seeraa bari ni baysanii Itoophiyaa keessatti immoo ija seeraa caalaa ija siyaasaa bu'aa harkuu eegale waan kana kondishinii haaluma keessa dabre kanaahu taatee duraa fi taatee booda akkasumas miidiyaalee jaraa miidiyaa hawaasummaa deemu kana waan garagaraa yoo hordofte dhugaadha tapha akkaatuu baantu tapha pirimeer liigii or shaampiyoons liigii yoo jennees tapha iddoo jijjiiruudhaaf haalli dalagamasiniis akkuma jirutti ammoo koontiribuushiniin oppidiyoon akka oppidiyootti keeysaa harka qabduus ifaa ifatti ni mul'ata. Hubadhu waggaa 27 naftanyaan gaafa Tigireen uummata keenya akka feete godhaa baate kana mataa oli qabatee jirri kun maat akka hin jenne. Arra duulli uummata keenyarra godhamee fi reebicha ajjechaa wanni garagaraa akkana qoma dhaawatanii uummata keenyarratti ol baan kana jirri kun guyyaa takka gabba'ee gaafas jecha tokko Oromoon hin jenne. Arraan tana eega beetamangistii Minilik haaromee fi Minilik Hitiler Afrikaa ta'ee osoo jiruu dhaadamee pilaas Hayila Sillaasee fi sirni Itoophiyaa bakka dur turte Itoophiyaa guddittii Itoophiyaa jabduu turte sanif deebifnaa jedhanii warra duratti harmaa fi harka uummata keenyaa ciraa bahee san eega faarsuu eegalanii jarri kun qabrii bahee onnee horatee wal jaaruu eegale dhugaa dubbachuuf warri onnee jara kanatti hore nambar waan hoogganoota oppidiyooti. Mee yaada kanatti yaada tursaa tokko sii kannu pointii kanarratti osoo asirraan baane. Oppidiyoon tun bara akkuma atuu beektu biyyatti miseensa ta'uudhaaf oromummaan gaafatu afaan oromoo beekuu gaafata. Sabaa sablammoonni oromiyaa keessa jiraatu hundinuu miseensa oppidiyoo ta'uu ni danda'aa jaa seerri isaanii. Kana jechuun isaan nama oromootiif oromoo mitii jennee waan shakkinu hin qabnu namni oromoon ta'een dhaabasan kan seenu dambii seera bulmaata dhaabasaniiti ayyamaaf. Lammata pointii ati amma ittisan shimallis abdii isaa bar Finfinnee keessa jira. Lammaa Magarsaa bar Finfinnee keessa jira. Takkalee Uumaa bar Finfinnee keessa jira. Galgala san raayyaa ittisaa fudhatanii achi dhufanii Jowaar cinaatti argamuu ni danda'an ture. Kana godhuu dhabuu isaanii harka keessaa qaban immoo wanni jedhu sitti ni mul'isa. Tarii hegereen isaanii Oromoon nuun filatu waan jedhu sodaa qabanirraa jeequmsa ammanni amaaraa akka Oromoo irratti ta'uu barbaadan kana tumso godhuuf osoo ni balan. Kana wanni nan kaasuu fedhee galatoon. Wanni ati jette dubbii sirriiti yaadumaan an kaasuu qe irra naa dhuftee kaabte taatee dabreessan ka kutee fi namni waan kutee fi ta jecha jechoota jaraa
وان غرغره انا وان كنداي ونيتي لال انتشنالي اند ديليبريتلي تيادمي وان غودامي اما اسيتي دوغادا نغينيا اوماتا رينيا تسغبيو مو وان غرغره انا منيس سلبيسي مال مال جني اولو نتي اكوما جروتي هاتا هوملي تسغبي اوماتا دي فاجا مومالي تيادمي جورا جيس واغودامي خون ايفا ايفاتي اوماتا رينيوني بي خوني رجرويتو finfinnee keessa jira lamma magarsaa dhaabii yoo jindeemne finfinnee jira shimalli sabdii isaa finfinnee jira eegaa wanni isaan yaadan sun mijaahuu fi diddee bakka dhabde uummanni oromootis gabbee waan silaa isaan nyaatan san harka fashaltee gabbahanii akka nama waan san keessa hin jirreetti oori'anii wanni dhaqqabee suni indaa'un bar asirratti maastarasa wanni namni keenya beekuu qabu jala muree rakkuma uumamte san jarri wanni sun badiidha wanni kun nu harkaa taatee hoon jenne. Rakko walubannaati jechuun jira amma laal kun nuti waan tokko jawaarratti hin goone dogongorri hojjanne hin jiru miidhaan hin dhaqqabne maal maal jee poolisiin federaalaatti gaafatamaan qabbee gisee ibsa kennu ammoo shimallis abdiisaa tiifi itti gaafatamaan komishinii poolisii oromiyaa gisee yaada kennan akka rakkoo walubannaadha rakkoo walubannaadha yeroo sanitti uumamtee jawaar jarjaree ibsa baasee yookaan ammoo naddirma daajee godhee tokko fakkeessaniiti. Dubbatani kun hundi taatee isa yoo kan laalle itti boodaas jarri kun dhuguma jirtu faaktuma jirtu tan awwaaluuf hangam takka akka dhiphatan san gisee waliin laalle intenshinaalii itti yaadamee wanni kun godhamee boodarra faana dhoisuuf olii gad deddeemanii waan godhe fakkaatti. Qalamadaa ammoo qalamadaa dila uummanni keenya barbaachisu wayi hidhannoon nu barbaachiftu bilisoomne amma booda bilisoomne paartiileen siyaasaa keenyaa karaa nagaatiin haa qabsaa wanii janiiti. Hidhattoota ijoollee obooda warra gaara jiru karaa nagaatiin joorfaa warra gaara deemee ijoollee san takka takka qaqqabaa galche arra silaa galata qabasaniifu nama keenya akka qawwetti hin dhiyaanne godhame dilli qawween biyya keessa naannoyitu kun uummanni kun uummata hidhatee taa'u arra miidhaa bakkoota garagaraa bakka dhaqqabe gisee laaltee uummanni uummata lafa jalaan hidhatee jiru warri uummata keenya miidhu jiru jechuudha. Kana hunda eenyu keessa godhame oppidiyoo keessatti jara isaanii kana faarsuun jara badii kana hunda dhaqqabsiise. Leellisanii keenyuma kana qaqqabuun uummanni keenya baay'isa wayi uummata qulqulluudha uummata garaan qulqullu oromoodha lakki beeta mangistii kana keessa jiru oromoodha osoocha keessa namni keenya kun jiru hamtuun ittiirraa nutti hin dhuftu bakka teenya nama kanaa nuu jira nama keenya kana akka fedhelle ta'u gaafiin nuti qabnu yeroo hanga ta'e kan nuuf deebite abdiijuu takkaan jira uummanni garuu immoo jarri kara saniin jiru dhugaa dubbachuu gaafii oromoo tamtu deebi'e habbaan takka. Gaafii Oromoo namata dila kanatti wareegame keessa. Hayyee sagaleen kanarraa waan ta'eef jechuudha. Maastara sana waan irra bilbilee addanuu akkasii. Hayyee. Gaafiin Oromoo namata dila kana itti wareegame keessa gaafiin takka tan tanaa deebi'ee jennee jala murruu gaafiin takka hin jirtu. Dhimmi magaalaa Finfinnee akkasuma jira. Oppidiyoon amala siirraan. Oppidiyoon amala siirraa gisee rakkoon takka dhaqqabde gisee namni tokko du'e gisee waraanni nama kana fixe wanni isaan jana haala wal fakkaataa yeroo mara gabbaanii ni qoranna qaamaan beekamne joora maammarraa biitu laala eeyidoota saasan eeyidoonni isaanii sun haa galatooman haa jiraatan mootummaayyoo isaan san ka maqaa dha'u ta'e nuti uummanni haala kana jirru humna qabnuun dalayneen jiraachuuf na jara san. Eegumsuma san akkatti fufan godhanii mootummaarraa buufnee ni jiraachifna jechuudha. Waan qabnu namni itti dhabnee. Gootota isaan gootota. Arga eeyidoota sanii fi uummata keenyaa jecha bahe malee ajjeessan bakka isaaniitiin. Waan amantii ticciisan kan akkamiin laala? Waan amantii ticciisan kan akkamiin laala? Amma bar kun amantiitti kan oofan humna uummata keenyaa tana gisee tokkummaa uummataa arkanii fi gisee uummanni kun kaayyoo isaan deemaniif san bakkaan kaayyoo isaan deemaniif sun galma gahuu dhabdu. Jeequmsa biraa gara oofuutti immoo wanni isaan itti oofan yoo gara amantii kanatti oofne humna oromoodha adda qoonna kajuus ni qaban jarri. Amantii kana oromoon islaamaa jira kiristaanaa jira waaqeffataa jira amantii garaagaraa kana hunda keessa jirti oromoon.
Oromo yo gara amantii kanaan itti dhufne malee karaan itti koonnu kabiraan jiru waan jiru jala muranii beeka jarri. Ammoo qabsoo dabre keessatti Oromoo waan kana isaan caalaa dammaqinaan. Amma uummanni kun wal gurmeeyseeti dila shiftummaan deemee waa balleeysu kana ubsoo uummata keenyaatiin miidhuu jira malee dhuguma uummanni keenya malee ilaalcha diinaa sanii goolii galee bifa amantii sanii wal qooda jee inuma yaaddoon qabuwan. Hin godhuusi uummanni keenya qabsoo dabartee sana keessatti uummata bilchaate uummata qarame uummata abshaala jechuun uummata bakka silaa arra isaa yaadan tana bira dabree fageessee yaadu jiru. So asirratti malaal tapha wannummaan geemii garaagaraa akka jijjiiree uummata waliin fixu jiru tun waan jara halaalaa san qofa akkuma laachaa oolluu miti. Oppidiyoon barbaachisa wayi oppidiyoon jennu uummanni keenya duraanis lammaa fi abiyyiidha. Warra sadarkaa gubbaarra jiru kana bar uummata kana sabate malee oppidiyoon tun warreen dhiiga namaatiin harka laaqatan hundi hangammaatti hoggansarra jirti bar bakka jijjiiranii. Takkittiin si bakka Sanumalaa kaayyee. maagabiyyis mobeessanii turaniif isaanii Asirratti duraan asirratti waa mobeessanii tokkoon si haasa maastarasan. Dhiyoo tana gaafa Jowaar warra malaammaltummaadhaan shakkame warra dhiiga namaatiin harka dhiqachaa bahe sooshaal miidiyaa kanarra kaampeenii irratti gaggeessu oppidiyoon aktivistoota siitii fi kaadiree tanarra bobbaafteetti maqaa garaagaraa isaa baasaa turan Jowaariif jechuudha. Duula guddaarra gaggeessaa turan sooshaal miidiyaa kanarratti duula guddaarra gaggeessaa turan. Jarri kun jaruma aangoo irra jiru beekadhu shira kana warritti aangoo olaanaa irra jiran jarri kun aangoo xixiqqoo osoo hin ta'in warra aangoo olaanaa hunda irra jiru. Shira dabre kanaa fi waan garaagaraa jarri kun duula sanirratti jibbanna isaan isaa qaban waan mul'isu shiruma xaxame kana guutuu everything warri amma gabbahanii yeroo mara qaama sadaffa amma bar gaafa tigireen jiru nuti bar akka gaafa tigireen jiru bar hoggansa kana harkaa qabu Oromoo eenyutti harka qabname. Inuma nam tokko tokko sooshaal miidiyaa kanarratti fi waan garaagaraa irratti imeelii abaluuti fi taabaluu bahe Tigree harka keessaa qaba. Abiyyi biyya Raashiyaa kutaa qunnaa mootummaa fonkolchuudhaaf Jowaarii fi Geetaachoo Raddaa wal ta'anii kana godhanii imeeliin isaanii baate. What the heck barkaan jarri. Kanaan Uummanni amma keenya. jamaloo biyya dhagay pointiin ani amma nama bira namoota naaf eeressu jiru jira wanneen sii kan caraadhuma lola Hayyee amantiitti hayyee. fuulleeffate kana Oromoon itti seenuu qaba moo irraa ibsiisuu qabaa waan jiru gabaabsiiti carraan sii kana kadhuma. Uummanni keenya yoo uummanni musliimaa miidhamee jiraatillee yoo kiristaanaa miidhamee jiraatillee maqaa amantiitiin tasgabbaa'uu qaba. Uummanni keenya tasgabbaa'ee tokkummaadhaan akkuma duraanii sanitti ejjennoo isaatti fufsiisuu qaba. Maqaa amantiitiin uummata keenya qoodanii walitti buusuudhaaf wanni deemamu gonkuma fudhataman qabu. Thank you. Yoo Thank you. dogongoraan yoo wallaalaa keenya dogongorsanii beeta kiristaana miidhaan irra dhaqqabete nuti akka dhalataa Oromootti beeta kiristaana sanii bakka deebifnee ijaaruu danda'u qabna. Masgiida yoo ta'ee masgiidni miidhame jiraatillee Oromoon bakka jirtu walii dirmattee masgiida saniis kan miidhame bakka deebisuu qabna. Asirratti illima diinni nuu kaahee nuu kana waliin naquudhaaf karoorfatee deemuun Oromoon harka fashaleessuu danda'u qabdi. Hubachuun nurra jira kanarratti. Oromoon amantiin gonkuma walitti bu'uun irra hin jiraatu jechuun fuuldurallee ganaallee taarraatii miti jechuun. Oromoon hin goone qabsoo waggaa hanga har'aatti godhan gaafa duratti gaafa Sumaalee keessa waliin dhumaniihu waliin dhumna malee nuti dambaanu jeeniita kan qabriita akka galan. Amantiin tabbaati nuti tokko dhiiga tokko ilmaan abbaa tokkooti jeeni. Har'allee sanuma baruullee sanuma Oromoon amantiin addan baatu. Kammoo kana ni.